Akkam jirtan hordoftoota keenya qophii keenya irraatiin keessummoota qabannee dhiyaanneetiin jira. Keessummoonni keenya irraa obbo Firoomsaa Salamoon hoogganaa waajjira qindeessaa nageenyaa fi misooma waloo mootummaa naannoo Oromiyaa Beenishaangul Gumuzii fi Gaambeellaa akkasumas kan damee Gaambeellaa obbo Kuutchaa Midaa hanga xumuraatti nu faana tura. Baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya. Baga nagaan nu eeddanii. Mee keessumaa waajjirri qindeessaa nageenya misooma waloo naannolee sadanii kun yoom hundaa'e kaayyoon hundaa'eef maaliif hawaasni hubannoo guutuu akka argatuufani bofroo. Gaariidha dursa carraa kana OBN nu laatee asirratti argamnee hojiiwwan nageenya misooma waloo hojjetaman ibsuu fi affeeramuu keenyaaf guddaa galatoomaa jechaa. Waajjirri misoomaaf nageenya waloo bara 2011 ji'a lamaffaa keessa qabatamaadhaan hojiitti kan inni seene labsiidhaan kan hundaa'e bara 2010 keessadha. Haa ta'uuti hojiiwwan gurguddaa nageenyaa misooma waloo hojjete keessaa akkuma beekamu godina 8 irratti hojjeta. Waajjirri kuni godina 8 jechuun Wallaggaa Lixaa, Wallaggaa Bahaa fi Qellaba Wallaggaa akkuma kana godina Iluu Baaboor, godina Kamaashii, aanaa 5, godina Asoosaa aanaa 1 fi aanaa addaa 1, godina naannoo Gambeellaa, Mazhangirii fi Anyaakii akkuma kana immoo aanaa addaa 1 irratti hojjeta. Walumaa gala godina 8 aanaa addaa 2 fi ganda 31 aanaa 31 ganda 194 irrattidha kallattiidhaan kan inni hojiitti galee hojiirra jiru. Bara 2011 rakkoo hamaa nageenyaaf irratti naannoo Oromiyaa fi naannoo Beenishaangul Gumuz gidduutti uumatamee tureen hawaasni hedduun qe'ee irraa buqqeera. Gamalachuutiin miidhaa hamaa ta'e lubbuu namaa irratti qaqqabee jira. Qabeenyonni hedduun immoo manca'anii jiru. Sana hambisuuf akka mootummaa naannoo Oromiyaatti akka mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuzitti wal ta'uudhaan waajjira waliinii tokko hundeessina jechuun waajjirri kun teessoo isaa Naqqamteerra godhatee damee Asoosaa irratti illee dameen banamee akka hojjetuuf Gambeellaa irrattis akkuma kana dameen akka banamuuf banamee hojiin hojjetamuuf hojii guddaadha kan inni hojjete. Keessumaa namoota buqqaanii qe'ee isaaniirraa buqqaanii bakkee turan gara qe'ee isaaniitti akka isaan deebi'aniif bifa araara aadaatiin akka isaan walitti araaramaniif hojiiwwan gurguddaadha kan inni hojjete. Sana keessaa namoonni buqqaanii turan kun inni kaan qe'ee hin qabu, qe'een isaa manca'ee jira. Qe'ee manca'ee sanallee akka iddootti deebi'uuf dhaabbilee kanneen akka UNHCR, IOM akkuma kana immoo waldaa amantoota Kaatolikii damee Naqqamtee wajjin hojiiwwan gurguddaa ta'edha kan hojjete waajjirri kun. Sana keessatti manneen manca'anii turan illee naannoo mana 245 kan ta'u aanaa Lixa Wallaggaa fi godina Kamaashii aanaa Kamaashii kan waldaangessu aanaa Boojii Dirmajjiif aanaa Kamaashii gidduutti mana 245 ijaaruudhaan hawaasni kun illee gara qe'eesaatti akka galuuf ta'eetiin jira. Sana darbee manni barumsaa illee sadarkaa tokkoffaa naannoo sanatti manca'ee ture. UNHCR'n akka nu hojjetuu fi isaaniin gaafannee manni barumsaa kun ijaarsi isaa xumuramee barattoonni bara darbe keessa adeemsi baruu barsiisuu bifa ho'aa ta'een kan laatamaa jiru ta'uu isaati. Sana qofatu hin ta'in aanaa Mijigaa fi aanaa Saasiggaa gidduutti illee kilinikiin manca'ee ture illee akka inni deebi'ee hojjetamuuf UNHCR'n hojii hojjete keessa kilinikii sana bifa haaraatiin hojjetamee erga hojjetamee booda immoo qorichi isaa illee kan waggaa tokko guutameefiti kan inni tajaajila jalqabe. Egaan waajjirri kun hojiiwwan hojjete keessaa hojiiwwan yeroo sanatti bifa uummata deebi'anii gashuu keessatti hojiiwwan hojjetaman keessaa hojiiwwan gurguddaadha kan inni hojjete. Hawaasni akka amma qe'ee isaatti galuun araaraan inni qe'ee isaarraa manca'ee ture illee qe'ee isaa akka deebi'ee iddootti dhaabbatuuf ta'uudhaan. Keessumaa bara 2011 keessa rakkoo nageenyaa mudateen wal qabatee hojiiwwan gurguddaa hojjetameetiin jira jechuudha. Waajjirri kun waajjirri muummee isaa Naqqamtee jedhamti. Magaalota Beenishaangul Gumuzitti magaalaa Asoosaattis damee qaba. Gaambeellaattis damee qaba. Damee Gaambeellaa irratti hojii maal fa'aatu hojjetame? Gaarii jalqabaa naaf eeruu keessanii amma istiidiyoo OBN ga'ee sagalee kennuudhaaf yookaanis immoo yaada kennuudhaaf naaf eeruu keessanii baay'ee galatooma isiniin jedha. Egaa akkuma jettanitti damee Gaambeellaa irraa jiruun kun wanta hojjetamaa jiru sirriidha. Naannoleen sadeen kun Oromiyaa, Gaambeellaa fi Beenishaanguliin akkuma isaan walitti siqatetti
hojii adda addaa walitti dhufeenya nageenyaa fi waa'ee misooma kana deebi'ees immoo kan aadaa tokko kan walitti dhufu jira. Kana irrattidha kan baay'ee walitti irratti hojjeta kan jedhee kana hojjechaa jirudha. Nageenya yoo fudhannee ilaalle Oromiyaa keessaa fi Gambeellaa daangaan walii wajjin kan baay'ee walitti siqanii kan jiru jira. Fakkeenyaaf karaa naannoo gara Damdooloofaatti yoo fudhannee ilaalle aanaadhuma Anfilloo fudhatee achi baay'ee kanuma Gambeellaa wajjin kan walitti dhufudha. As gara Ilubaaboora gaafa dhufnu immoo akkuma kanaatti Gambeellaa wajjin walitti daangessu. Kanaaf achirratti egaa wanta tokko gaafa wanti na ta'u jaraa wajjiniin walitti quunnamtiidhaan nageenyadhuma naannuma sana walii wajjin eeguudhaaf kashallabbee tokko akka keessa galeetu walii wajjin akka nagaan hin booreessine uummatii akka waliin jeeksine walii wajjin eeguudha. Nageenyi egaa kana fudhatee ilaalee karaan tokko walii wajjin galla jara wajjin Oromiyaa keessa akkamii naannoon keessanii naannoo Oromiyaan maaltu ta'ee jira naannoo Gambeellaa immoo maaltu ta'ee jira kan jedhu gurra walii buusnee raawwanneetu hundeetaan jiru akka walii gala kanaan. Waajjirri kun hojii qindeessu malee abbaa nageenyaa kan ta'e uummatadha. Uummata agam hirmaachisaa jirtu. Fakkeenyaaf naannoo daangaa uummanni waliin jiraatu kun nageenya isaa akka waliin kabachiisuuf. Egaa sirriga naannooruma daangaa jiran uummanni yoo wal keessa deemanidha. Wal keessa deemanii karaa gabaa saanaan wal keessa deemanii wal iyyafachuun maaltu ta'e kan jedhu jarri wal keessa deemaniitu wanta akka konferensiifaa walii wajjin gochaa mareen tokko walii wajjin gochuu kan nageenya kan nageenya waan akkasii walii wajjin dubbachuudha. Mee gara obbo Firoomsaatti dhufu keessumaa naannoo daangaatti gaa hojiin misoomaa hawaasaa naannolee kanaa walitti dhumu hojjetamnaan walittis bu'iinsis jiraachuu dhiisuu mala misoomawwan bu'uuraa naannoo daangaatti diriirsuudhaaf agam qindoominaan waliin hojjechaatiin jirtu hanga ammaattis erga waajjirri kun dhaabbatee maaltu hojjetame bu'aan argame maali? Ishi gaariidha. Kan nageenyaa tufidhee gara sanatti deebiin isa dhamu qabadee ture. Itti dabaluu dandeessu. Akkuma beekamu waajjirri kun erga hundaa'ee hojiiwwan hojjetaman tartiibaan si kaasuuf fudhannee yoo ilaalle uummanni kun erga wal adda baaseetii gara tokkotti akka dhufuuf caasaa rakkoolee nageenyaa gidduu isaanii ture sanallee akka furamuuf keessumaa namoota sagalee dhageettii qaban uummata gidduutti fudhatama warroota qaban abbootii gadaa abbootii amantaa jaarsolii biyyaa dargaggoota kanneen kana waliin ta'uun rakkoo gidduu isaanii jirullee akka furamuuf konferensiin nageenyaa konferensiin araaraa sirna araaraa garaagaraa kan naannoon sun qabu keessumaa namoonni daangaarra jiran kun bifa araaraa garaagaraa qabu aadaadhaan kan ittiin walitti araaraman horii qaluudhaan horii qalanii dhiiga wal dibanii dhiiga horii sanaatiin erga wal dibanii booda wal kaksiisuu jechuudha. Jaarsoliin fuuldura ba'anii sirna kana raawwatu uummanni immoo ameen jedhee waan jaarsoliin sun sirna kakuu sana galan fudhatu jechuudha. Kana jechuun kana booda dhiigni keenya dhiiga yoo ol buusne dhiigni keenya akka dhiiga horii kanaa dhangala'u jechuudhaan. Lafee horii immoo cabsu lafee horii wal ta'aniiti kan jaarsoliin cabsan kana booda yoo walitti buune lafeen keenya illee akka lafee horii kanaa hacabu jedhanii sirna kakuu galu hanqaaquu hojjeessaan jira sanallee qabatanii sirna kakuu sana galuu jechuudha. Bakka sirni kakuu kun raawwannetti rakkoon nageenyaa furmaatan arganne jechuudha. Naannoo daangaa sana gidduutti uummata jiraatan aadaan isaanii wal tokko amantaan isaanii illee wal keessadha. Fuudhaaf heerumaan illee wal keessa uummata galee jirudha. Kanaaf uummanni sirna kakuu kanarrattidha kan irra guddaan isaa kan hin amanu. Sanarratti fayyadamuudhaan uummata gara qeessaatti kan galee isa duwwaatu hin ta'in qotee bulaa
lafti isaallee nama biraatiin qabamee turellee akka qe'ee isaatiif lafa qonnaa isaatti deebi'uuf irratti hojjechuudhaan hojiiwwan gurguddaadha kan hojjetame akka waajjira kanaatti. Isarra darbee piis kilabii manneen barumsaa keessatti uummanni galeera. Erga uummanni galee immoo maaltu barbaachisa? Nageenyi waraabuu erga bu'eeti gidduu isaaniitti nageenyi jabaachuu qaba, kunuunfamuu qaba. Kanaaf piis kilabii manneen barumsaa daangaarra jiran hunda walitti fiduudhaan leenjiin laatamaa fi ture kan ture ta'uusaa koree cimdii koree daangaa irratti Oromiyaa irraa Beenishaangul irraa ganda tokkorraa nama 15 ijaaruudhaan koree daangaa jedhame koree nageenya daangaa jedhame namni 15 kun rakkoo giddu lamaan uummata sanaa jiru wal ta'aniitiif hiikoo jechuudha. Yoo uummata koree daangaa sanaa ol ta'e immoo rakkoo sana hiikuun humna isaaniitii ol yoo ta'e gara keenyatti dabarsanii nuti gidduu seenneetu rakkoo sana furaa kan deemamaa ture ta'uu isaati gama nageenyaatti yoo fudhannee ilaalle isa qofatu hin ta'in dargaggoorrillee ispoortiidhaan akka walitti hidhamuuf dargaggoon Oromiyaa dargaggoon Beenishaangul ispoortiidhaan akka walitti hidhamuuf walitti dhufeenyi isaa akka cimuuf ispoortiidhaan kilabii iddoo garaagaraatti hundeessine akka isaa waliin haasa'an godhamaa kan ture ta'uu isaati. Kanaan hojii guddaatu hojjetame akka waajjira kanaatti isarra darbee gama misoomaatii yoo fudhannee ilaalle keessumaa mootummaan naannoo Oromiyaa hojii bal'aadha kan inni giddu lamaan sanatti hojjechaa ture. Gaaffiin uummata sanaa inni guddaan rakkoo misoomaati. Daandiin hin jiru ture. Daandiin akka saaqamuuf qotee bulaadha kanatti jiraatu. Qonnaa qotase sana gara magaalaatti illee akka baafatuuf mootummaan naannoo Oromiyaa baajee isaatiin hojii gurguddaadha kan hojjete akka fakkeenyaatti piroojeektii daandii Arjoo Guddattuu Jirma Soogee kan jedhamu kiiloomeetira 46.7 kan ta'u baajeta mootummaa naannoo Oromiyaatiin birrii miliyoona 392 hojiinsaa yeroo ammaa kana hojjetamaa kan jiruu fi parsentii 80 ollee kan deemame ta'uu isaati hojiinsaa. Sana qofa miti aanaa Haroo Limmuuf aanaa Yaasoo godina Wallagga Bahaaf godina Kamaashii kan walitti fidullee bara 2012 keessa xirgiyaan isaanii jalqabaa xaragameetu naannoo kiiloomeetira 17 kan ta'u uummata Yaasoof uummata Oromoof naannoo sana jiran akka walitti hidhamuuf hojii gurguddaadha kan hojjetame. Gama daandiitiin kana fakkaata. Akka mootummaa naannoo akka mootummaa federaalaatti illee mootummaan federaalaa daandii ispaaltii Naqqamtee kaasee Naqqamtee Soogee Kamaash Qoncoo kan jedhamu piroojeektii guddaa naannoo kiiloomeetira 160 kan ta'u birrii biliyoona hedduu afurii oliin hojiinsaa kan jalqabsiifamee rakkoo nageenyaatiin yeroo ammaa kana addaan dhaabbatee kan jiru ta'uu isaati. Kanaaf daandiidhaan uummata kana walitti dhuuf hojii gurguddaadha akka mootummaatti xiyyeeffannoo addaan itti laatamee kan hojjetamaa jiru. Bishaan yoo fudhannee ilaalle aanaa Yaasoo fi aanaan godina Wallagga Bahaa godina Kamaashii aanaa Yaasoo fi aanaan Haroo Limmoo uummata 20,000 kan tajaajiluu danda'u bishaan piroojeektii guddaa ICRC International Red Cross isaaniin gaafannee ijaarsa isaa kan gara xumuraa ga'ee rakkoo nageenyaatiin addaan citee jiru ta'uu isaati. Bishaan yoo fudhanne ibsaallee bu'uuraalee misoomaa ibsaa godinni Kamaashii bara 2011 kaasee addaan jala citee ture akka deebi'uuf mootummaan naannoo keenyaa dhiibbaa guddaa gochuudhaan godina Wallaggaa Bahaa godina Wallaggaa Lixaa gaggeessitoota warroota ta'an akkuma kana immoo godina Kamaashii humna ibsaa damee Naqqamtee fi damee Asoosaa walitti fiduudhaan akkam taaneetu rakkoo giddu lamaan kana jiru furamee ibsaan Kamaashii deebii fi ifuu danda'a dhimmoota hedduu irratti hojii gurguddaadha kan hojjetame. Naannoo Gambeellaattis walitti dhufeenya uummataa cimsuudhaaf hojiiwwan gurguddootu hojjetame keessumaa kan naannolee daangaarra waliin jiraatanii fi akkasumas hawaasa waliigalaa Oromoo fi kan Gambeellaa walitti dhufeenya jiru cimsuudhaaf hojii hojjetame ni beekama. Isaan keessaas amma fakkeenyaaf irreecha fudhachuu ni dandeenya. Magaalaa Gambeellaatti illee kabajamaa akka jiru. Mee waan kanarraa kun agam walitti dhufeenya uummataa cimsuu danda'ame? Sirriidha. Erga ammayyuu ani isa kaasuu rafan barbaadeen ture. Tokkoffaayi nageenya walitti dhufuudhaa fi saba Oromoodhaa fi saba lammoota Gambeellaa baay'inaan kan cimsu jennee kan fudhachaa jirru waa'ee ayyaana irreechaati. Amma waa'ee ayyaana irreechaa isa jalqaba irrattidha. Gambeellatti deengaddaa ayyaaneffatame. Kun
ayyaana baay'ee kan ajaa'ibaa kan jedhame kan fudhachuu danda'amudha. Maaliif uummatis baay'eetti gammadee mootummaas Gambeellaas warri achi keessa jiranis hundumtuu itti gammadanii itti yaa'anii karaa asoosaaraanis kan dhufanii jiru. Oromiyaanis abbaa gadaa aadaa siinqee baay'isanii dhufanii walii wajjin ayyaaneffanneera. Isas duwwaa utuu hin ta'in erga kan ayyaanni kun Gambeellatti ayyaaneffanne booddee karaa Oromiyaa godina Iluu Abbaa achittis waamicha nu waamaniiru dhufanii. Kan baalina turizimii abbaa gadaanis walii wajjin ta'anii dhufanii amma naannoo keenyatti xalaadhaan nu waamanii isa booda ayyaana kana walii wajjin ayyaaneffachuudhaa fi namoota pirezidaantii keenya illee baay'ee ugaadha baay'eetti gammadanii yeroo sana ayyaanni bakka lamatti ta'ee kan saba sallammoota kan Itoophiyaa ayyaaneffatamu kan jedhamu gara Majang zoonitti achitti ayyaaneffachaa sababii jiruu fi amma jaarsiin yookaanis immoo pirezidaantiin warri kaanii gara mattutti dhaqaatii bookurii wajjinuma deemaatii isa ayyaaneffadhaa kan jedhu gar tokkoon jaraa wajjin dhumne amma mattutti baay'ee dhugaadha. Yeroo sana fudhannee gaafa laallu isa duriirraa amma walitti dhufeenya baay'ee namatti tola. Kanarraa kamma gara fuulduraa Gambeellinis immoo akka itti fufu ayyaanni kun akka gara itti fufutti amma qophee baay'ee gochaa jirama gara bara dhufuutti ayyaaneffachuudhaaf. Kunneen walitti dhufeenya uummataa cimsuudhaaf gahee olaanaa qabu. Inni biraa gama barnootaatiinis naannoo daangaa irratti hojii waliin hojjetamu jira miti. Isarratti mee maaltu akka hojjetame nu kaasa? Tole irreecha yoon tuqee darbe yoon afeertan irreecha wal qabatee irreechi naannoo lamaan gidduutti yeroo jalqabaaf kan geggeeffame keessumaa naannoo Gambeellaatti hora baaroo irreecha hora baaroo qindeessummaa waajjira keenyaatiin kan qindeessinee mootummaan naannoo sanaallee kabajamoo pirezidaantiin obbo Umaru Jilullee achirratti of kennuudhaan kaabinee naannoo sanaallee baay'ee nu bukkee dhaabbachuudhaan uummanni sabaaf sablammiin Oromoo qofa osoo hin ta'in naannoo sana keessa jiru akka walitti hirmaatuuf akka ayyaana sanarratti argamu ta'e yoo xiqqaate uummata 20 ol hora baaroo irratti ba'anii kan irreeffatan ta'uu isaati. Sana wal qabatee hudhaan naannoo Gambeellaa keessa ture illee magaalaa Gambeellaa keessa ture keessumaa hudhaan nageenyaa ture saba Anyuwaa Kinyuweerii gidduu wanti ture yeroo ammaa kanallee irreecha achitti geggeeffamuudhaan sabaaf sablammoon achitti wal arguudhaan rakkoon gidduu ture illee yeroo ammaa kana kan furamee jiru ta'uu isaati akka bu'aatti jechuudha. Inni kan biraan naannoo Beenishaangul keessatti illee akkuma kana paanaaliidhaan kan geggeeffame. Kanaaf irreechi aadaa uummata Oromoof aadaa Beenishaangul Gumuziif aadaa Gambeellaa waliin ta'anii akka isaan waliin kabajaniif hojii guddaadha kan hojjetame akka waajjira kanaatti. Barnoota wal qabatee mana barumsaa 24 qabna naannoo lama irratti. Mana barumsaa 24 yeroo siin jedhu godina naannoo Gambeellaa keessatti mana barumsaa 4 qabna. Afaan Oromootiin dhalataan Oromoo kan barachaa jiru jechuudha. Akkuma kana bifa wal fakkaatuun naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti illee mana barumsaa 20 keessatti adeemsi baruuf barsiisuu dhalataan Oromoo afaan isaatiin afaan Oromootiin kaarkulemiin barnoota naannoo Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru naannoo sana irratti illee yeroo ammaa kana kan raawwatamaa jiru ta'uu isaati kun jijjiirama guddaadha. Kana wal qabatee mootummaan naannoo Oromiyaa illee naannolee kana lamaaniif gidduutti manneen barumsaa ifa boruu birii miliyoona 100 oliin kan ta'u bultii addaalee kan of keessaa qabu. Barattoonni qaxalee ta'an achi dhaqanii kan isaan qabxii olaanaa warri ta'an akka bultii addaa achi ta'anii barachuu danda'an yeroo ammaa kana ijaarsaa kan jalqabee jiru ta'uu isaati. Naannoo kana gidduutti hojiin hojjetamaa jiru gama barnootaatiin illee gama aadaatiin gama hawaas dinagdeetiin baay'ee kan naannolee biraaf illee fakkeenya ta'uu danda'u ta'uu isaati. Barnooti dhuma kan Oromeffaadhaan amma Gambeellaa keessatti barachaa jiru amma inni magaaluma keessa gara barnoota mana barnootaa gara arfan tokko jira.
arfaanutu jira gara ijoollee gara 320 barattootiin barachaa jiru. Kana ka kutaa tokko ka'ee amma kutaa 3tti barachaa jiru. Kanaaf gara fuulduraa kana guddisuudhaaf gara amma aanaatti amma godina deemu taasisaa irra gara fuuldura amma gara bara 2015 irratti uummanni akka wanta kana kunis barnoottiin kun jaraafis akka inni gargaaru naannoon iddoo sana saba sallammootiin naannoo Gambeelaa Arshananu akka isaan mana barumsaa kanatti galanis akka isaan baratanii gochuun uummataa wajjiniin intina haasa'uun kan jiru irratti amma sagantaan bahee jira amma. Deengaddaa yommuu pirezidaantii Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yommuu isaan dhufanii du'annaa inni isaan jedhanii akka bakka lamatti qoodama jedheen hin fudda. Maaliif tokkoffaa naannoonni lamu gara fuulduraa walii wajjin hojjechuudhaaf waadaa kan galamu isarratti mallatteessuudha tokkoffaadha. Lammaffaa immoo naannoo Gambeelaa fi naannoo Oromiyaan walii wajjin hojjechuudhaaf tokkoffaan intina gochuudhaaf waan tokko gara fuulduraa wanti kuni akka mallattoo akka yookaanis immoo jara gidduu wanta dhufeenya cimaa wanta jiru ilaallatu mana barumsa tokko Oromiyaa Gambeelaa fi hojjechaa jira. Manni barumsa kuni ifa booruu kan jedhu. Ifa booruun egaa afaanuma keessatti yoo fuula ilaallayyuu baay'ee maqaa bareedaadha. Waan ibsa gara borii waan kennuudha. Kanaaf gara miliyoonii 79 kan jedhamudha kan hojjetamaa jiru mana barumsiin amma. Amma deengadamuu isaan dhufanii dhagaa bu'uura kaa'uudhaaf. Amma dhagaa bu'uura kaa'ame amma mana barumsaan kun amma hojjechuudhaaf jiruun isaa jalqabameera. Kun egaa walitti dhufeenya baay'ee cimsa kan jedhudha. Waajjirri kun minqindeessa malee wanta hunda ofumaan hojjetu nageenya irrattis misooma irrattis kanaaf akka hudhaatti waan jiruu fi furmaata isaatiif illee akka namnu qindoominaa waliin socho'uu danda'utti wanti jette yoo jiraates kaasuu danda'a. Gaariidha. Waajjirri keenya ba'aa guddaadha kan irra jiru. Ba'aa guddaa irra jiru kan ammoo ba'achuuf wantoonni hudhaa nuti ta'anii hedduutu jira jechuudha. Sana keessaa tokko rakkoo loojistikiitiin olaanaan yeroo ammaa kana loojistikii hin jiru taanaan ganda tokko ganda deemuu hin dandeessu. Aanaa deemuu hin dandeessu. Maaliif kanatti deemtu TVdhaan deemta. Qofaa deemta miti gareen Beenishaangul jira, gareen Gambeellaa jira. Wal qabatteeti kanatti deemtee hojii kana hojjettu. Hojii kana milkaa'uuf jechuudha. Kanaaf akka mootummaa naannoo Oromiyaattis, mootummaa naannoo Gambeellaattis, mootummaa naannoo Beenishaangulittis miti mootummoonni illee ga'ee guddaa qabu as keessatti waan ta'eef waajjira kana cina dhaabbatanii wantoota loojistikiidhaanis ta'anis faayinaansiidhaanis ta'an wantoota nu deeggaruu qaban nu bukkee akka dhaabbatan asumaan ergaa koo dabarfachuun barbaada. Hudhaa guddaa kan nuti jiru yeroo ammaatti loojistikiidha. Kanaaf kanarratti mootummaan illee nu bukkee dhaabbatee dhimmoota jedhamu kaasuuf yan. Karoorri itti aanu maalime akka waajjira kanaatti walitti dhufeenya naannolee sadan gidduu jiru gama nageenyaa gama misoomaa fi kanneen birootiinis cimsuudhaaf. Tole gaariidha. Karoorri itti aanu yeroo ammaa kana akkuma beekamu uummanni iddoo garaagaraatti buqqa'eeti kan inni jiru. Uummata buqqa'e kan ammoo yeroodhaan ammatu bokkaan hin roobin qe'ee isaatti hin galu taanaan qonnaaf of hin qopheessu taanaan qe'ee itti galuu sana ammoo qe'een jiraachuu danda'a dhibuu danda'a manca'uu danda'a qe'eensa sanaaf illee ijaarsi garaagaraa wantoota barbaachisuuf fakkeenyaaf namni buqqa'ee dhufe tokko gara qe'ee isaatti galuuf dura mana isa barbaachisa manni isaan jiru yoo ta'e mana sana illee akka dhaabbatuuf dhaabbilee kanneen akka yoonni oochaa kanneen kana wajjin hojii garaagaraa hojjechaa jirra jechuudha. Kanaaf haal dureedhaan amma namni buqqa'ee qe'ee isaatti yeroodhaan hin galu taanaan rooba kana bara darbe keessa midhaan facaafate malee midhaan isaa hin galfanne namni
Inni kaan immoo lafa duwwaa baase rakkoon nageenya hamaan naannoo sana waan tureef. Kanaaf amma yeroodhaan namoota kana gara qeessaatti hin galchinu taanaan rakkoo hamaadha jechuudha mallee. Kanaaf karoorri keenya inni guddaan kan nuti amma qabannee jiru namoota buqqaanii jiran jalqabnee irra magashu keessumaa aanaa mishigaa kan jedhamu irratti. Kun warra yoom buqqa'e? Warra bara 2010. Warra rakkoo nageenyaatiin bara 2013 keessa buqqaanii jiran keessumaa aanaa mishigaa keessatti abbaa warraa 331 qabatamaadhaan hojjetaa mootummaa hojii mootummaa irraa illee adda baanii turan gara hojii isaaniitti akka deebi'aniif baankiin illee cufamee ture akka deebi'ee banamuuf hojjetameera jechuudha torbiiwwan darban keessa. Kana jechuun agarsiistuu nageenyaa mul'achaa waan dhufeef warri kaan illee galuudhaaf gara qe'ee isaaniitti galuuf of qopheessuutii akka qabanidha kan inni mul'isu. Dhaabbileen garaagaraa kan inni amma sii kaasaa ture mootummaa duwwaa eeguu hin qabnu. Dhaabbileen garaagaraa jiru UNOonni jiru gahee isaan dhufaniif uummata kana gargaaruudha. Isaan kana illee kakaasnee dammaqsinee akka isaan hojii kanarratti bobba'aniif hojii gurguddaadha kan nuyi hojjechaa jiru waan ta'eef kanaaf of qopheessuuf immoo akkuma sila sii kaase hojjetaan keenya humna xiqqaadha. Humna xiqqaadhaan iddoo garaagaraatti fiigee hojii gurguddaadha kan inni hojjetu. Kana keessatti dhiira shamarran itoo hin jedhin chaalenjiinitu jiru. Chaalenjii sana keessa bahamee hojjechuuf qophiidha jechuudha. Akka Gaambeellaattis wanti itti dabaltanii yoo jiraate karoorri guddaan qabamee jiru. Gaarii akka Gaambeellaatti gara fuulduraa karoorri qabamee jiru kan jiru jedhanii kan hin fudhu. Maaliif naannooliin kuni karoora maree jiraachuunis hojjechaanis hin jiranii karooruma wajjin hojjechaa jiru. Egaa karooriin kuni gara fuulduraa walitti dhufeenya karaa nageenyaas taanaan karaa misoomaas taanaan wanta nageenya barbaadu uummatiin karaa akkamiin deemuu kan danda'u walii wajjin mareechisuun kanaas qabachuun hin barbaachisa kan jiru qabamee jira. Ammas immoo deebi'ees immoo karaa misoomaa kanas immoo yoo laalle isas walii wajjin wal keessa deemnee raawwanneetu wal harkaa fuufuucha fakkeenyaaf inni Gambeela keessa jiru hin jirre naannoo Oromiyaa dhaqee ilaalee wanta sana immoo amma dhufee gara uummataatti muuxannoo fudhatee uummatiin immoo muuxannoon suni uummataatti kenname uummatiin kun immoo akka itti fayyadamu kan jedhu isatti waan akkasii gara fuulduraa hin hojjenna kan jiru yaadaa irra. Dhaamsi qabdan dhumarraa dhaamsi qabnu akkuma beekamu wantoonni amma kaasne hunda waan hojiin kaasne miti. Wantoonni hedduu hafaniiru sana keessatti hojii gurguddaadha kan nurraa eegamu. Keessumaa yeroo ammaa kana mootummaan naannoo Beenishaangul keessatti mana barumsaa 8 bifa haaraadhaan illee gaafanneeti kan jirru. Dabalataa jechuudha. Dabalata bifa haaraatiin godina Kamaashii keessatti afaan Oromoo waan hin jalqabneef sana keessatti nu eeyyamameeti kan jiru. Hayyamu malee tokko ogeessa barbaachisa. Ogeessi barbaachisu kun barsiisaa ga'aa ta'etu barbaachisa. Barsiisaa ga'aa ta'e kan argachuuf immoo naannoo sanarraa argachuu hin dandeessu. Xiyyeeffannoo addaa fakkeenyaaf biiroon barnoota Oromiyaa kanarratti nu bukkee dhaabbachuu akka qabu akka dhaamsaatti. Inni kan biraan Oromiyaa State University jira. Dhaabbata guddaadha. Inni illee kana bukkee dhaabbatee barsiisonni qacaruudhaa kaasee aga leenjii garagaraa laachuufitti nu bukkee dhaabbachuu qaba dhimmoota dhukaasuuf. Maaliif naannoo Beenishaangul keessatti barsiisonni amma barsiisaa jiran barsiisota ga'ummaa cimaa qaban miti. Manni barumsaa banamuu barachaa jiru haa ta'uuti barsiisaa kutaa tokkotti jalqabsiiseetu aga kutaa 4tti duukaa deemaa jira. Barattoonni isuma mana barumsaatti argan barsiisaa sana argaama deemaa jiru. Kana jechuun maal inni sammuun barattootaa sammuun barsiisaa sanaallee babal'achaa akka deemuuf barsiisaan dabalataa yoo galeef leenjii garaagaraa immoo barsiisota sanaaf illee yoo laatame xiyyeeffannoo addaa barbaada. Mootummaan federaalaa birrii guddaadhaan daandii waggaa hedduudhaaf hojjetamuuf illee karoorfamne karoora guddaatti baasee ispaaltiidhaan kabajamoo muummicha ministeeraa keenyaan dhagaan bu'uuraa kaa'amee ijaarsaallee kan jalqabsiifame. Daandii Dambidolloo gara Gambeellaa gashu. Haa ta'uuti yeroo ammaa kana addaan citeetti kan jiru.
hawaas dinagdeedhaan illee miidhaa guddaa keessaa kan inni galaa jiru wal keessa deemuu irratti xiqqoo hanqinni hamaa waan jiruuf sana keessatti hawaasni mootummaa cinalee dhaabbachuu akka qabu akka ergaatti kan inni dabarsuu barbaadu. Mootummaa bira yoo dhaabbate rakkoon misoomaa inni kaleessa dheengaddaa fagootti hawaa ture dheebochaa ture gaafachaa ture deebii akka argachuuf ta'uusaa waan beekee uummanni mootummaa bira dhaabbatee hojii kan akka galmaan gahu dhimmoota dhimma irratti akka ergaatti dabarsuu barbaada. Isin wanti itti dabaltan yoo jiraate. Waan itti dabalu yoo jiraate ani kan inni dabarsuun barbaadu tokkoffaa waa'ee barumsa kana. Barnooti afaan Oromoo Faraaneen amma Gambeela keessatti gaggeeffamaa jiru. Amma barsiisoti inni achi keessatti barate yaaduma amma kanatti muuxannoo hin qaban. Isuma isaanii lakkoofsumaa yookaanis immoo qubeeruma Oromoo qubee afaan Oromoo inni baratanii yeroo isaanii mana barumsaa turanii isa baratanii isa fudhatanii kan isaan barsiisaa jiran amma malee muuxannoo gaarii hin fudhannedha. Kanaaf jarriin kun yookaanis immoo barsiistonni kun gara fuuldura muuxannoo kana fudhatanii muuxannoo sana fudhatanii dhufan immoo akka ijoollee kana barsiisa gaariitti akka kennanii isaan nan barbaada. Lammaffaa immoo karaa kitaabaa kana karaa kitaabiin amma ijoolleen baay'ee rakkoo waan akkasitti uumee jirama. Akkaataa ittiin barsiisanii warri barsiisootiin kitaaban hin jiru amma kanatti. Kanaaf karaa kana karaa naannoo Oromiyaa biiroo barsiisa naannoo Oromiyaa fi naannoo kan Gambeelaa wajjin walitti qindeessanii jara wajjiniin akkaataa macaafi kun kitaabi kun akkaataatti argamu. Deebi'ees immoo barsiistonni kun immoo walgayiittiin akka gaariittiin muuxannoo argatanii akka jiru kana dhufanii kan hin barbaadudha. Lammaffaa walitti dhufaa nageenya kan dhufu tokkoffaa karaadha. Uummata yoo wal keessa deemedha. Karaan yoo jiraate uummatiin akka barbaadanii wal keessa deemanii inni Oromiyaa keessa oomishaa jiru Gambeelatti dhufee gurgurachuu ni danda'a. Inni Gambeela keessa jiru immoo dhaqee Gambeelatti Oromiyaa dhaqee gurgurachuu ni danda'a. Amma fakkeenyaaf yoo kana dura fudhannee ilaalle Gambeelaa wajjin kan Oromiyaa wajjin walitti dhufu daandii lama qaba. Karaa Lubaabor naannoo sana karaa Mattuura kan dhaqu karaan jira daandiin jira. Ammas immoo deebi'ee immoo karaa Wallagga Damdoolloo Anfilloo Kattamuree karaa Shebel amma Gambeelatti daandii jira ture. Amma daandiin sun amma hojjechaa hin jiru. Kan Damdoolloo. Damdoolloo amma Gambeelatti daandii hojjechaa hin jiru amma. Tasuma bakka konkolaatiin hin dhufu namni immoo yoo dhufe immoo karaa hin taanetti miillaan arree fe'ate buna yoo jiraate arreetti fe'ate kan Gambeelatti galchuudha. Kan Gambeelaa dhaqu immoo durii zayitii fa'aa waan akkasii kana fa'aa naqa. Amma garuu sababii konkolaataan gallee fi achi hin naqu namni rakkatee jira amma. Kanaaf isa gaa mootummaan hojjechuun hin dandeenye utuu hin ta'in karoora baaseera. Fakkeenyaaf yeroo waltajjii tokko Gambeelatti hojjetame obbo Shimallis waadaa galanii turani. Damdoolloo ka'ee amma Gambeelatti inni hojjetame kan jedhamu. Isa karoora irra jiru waa'ee nageenya kana baay'ee cimaa ta'e isa booda karaan sun akka hin hojjetamne ta'e. Kanaaf ammayyuu taanaan amma mootummaa miti uummata. Ani kan dhaamsa koo dabarsuun barbaadu uummata. Karaan kun kan hojjetamu uummataaf hojjetama. Jarumatu ittiin gargaarama. Kanaaf daandii kun akka hojjetamu immoo uummatiin ka'ee karaan kun kan keenya nuuf hojjetama nuuf gargaarama jedhee uummatii ka'ee karaan kun akka hojjetamu utuu taasisanii wayya fudhatanii akka kan isaanii fudhatanii dhufanii warri jeeqanii karaan kun akka hin hojjetamne kana ijaraan imaana karaan kun kan keenya maaliif dhooftu
maaliif nuuf hin hojjetamu kan jedhudha. Maaliif amma naannoo sana amma oomishaan jiru amma Finfinneetti dhufanii fe'amee hin dhufu Gambeelattis hin naqu akkuma achitti badee jirama. Bunni amma Oromiyaa keessa amma kan baay'ina kan argannu naannoo sana. Bunni naannoo Damdoollooti. Naannoo Anfilloo sana furanneedha. Kanaaf karaa uummanni kana kan keenya jedhaniitu karaan suni utuu banamee hojjetamee namoonni Gambeelaa fi Oromiyaan wal keessa deemanii walii wajjin daldaluma kana walii wajjin hojjetanii kan jedhu dhaamsa akkasii dabarsuun barbaada. Keessummoonni keenya as istiidiyoo keenyatti argamtanii yeroo keessan aarsaa taasisuudhaan ibsa bal'aasaa waan nu kennitaniif maqaa hordoftoota keenyaatiin guddaa isin galateeffanna. Egaatiin hordoftoota keenyaa qophiin har'aaf qabannes kanumaan xumurameetiin jira. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.